Shamara ka funer dofto ta FIB kabanne di anne jira Dirree Ispoortii FIB kenyan imota Ispoortii weto biye ke sabiya la walti ke gende fachun kan ester gamne Dirree Ispoortii kanan isin brand gaun kan isin fana turran mubarak bashir akasumas abu makaso wali intawuni gamo gumma kamera af teknikan imo oliad bad asanu fana jira isin sanga tumroa Dirree Ispoortii kenyan tinu fana turra asin injana yeron wali inturtain timo torbatami afur afurtami afurret ya daf ke kakab dan nubran gau dan desu torbatami shan torbatami jarrati mo ke jettani yu ergitan ode fanno wana serratin kane kan isin brand genyuta Olintura. Come. Agarante. Jira. Meet akun wikamu Dirree Ispoortii kenyarra kan madem biye keessatti arganirratti kan nuti jalqabuta asallatti tamni geggeeffama jor liigii oromiyaadha jechuudha. Tamoonni gara garaa geggeeffamu irratti kan isaan argamanii daawwattoota keenya biraan ammoo qabxii isaas geenye akkasumas gama baargamattis dabare daawwattoota keenya biraan kan geenyuta. Itoophiyaanis taphaaf hundura keenyatti dhufu jechuudha kan Afrikaatti geggeeffamuuf jiru irratti taphatoota 25 beeksifteeti kan isheen jirtu. Gareen baay'een as keessaa filachiisuudhaan yookiin immoo taphatoota baay'ee filachiisuudhaan illee gareen sadarkaa irra jalqabaa irra jiran sadarkaa duraa irratti kan isaan argamanii kanarraa kan dubbannuta jechuudha. Eeyyeen egaa kanaan alatti immoo liigiin Oromiyaa. Akkuma tikaaste asallatti geggeeffamaa jira guyyaa barumoo magaalaa Ambootti hirmaattota sagal kan hirmaachisu ni eegala. Sanaan alatti liigiin olaanoon dubartootaallee baatutti guyyaa har'aa kan eegaluta. Sanaan alatti piriimeer liigii Ingiland keessatti rakkoon hamaa mudachaatti kan inni jiru. Innis gosti vaayirasii Omikiroon Awurooppaa keessatti dhiibbaa guddaa geessisaa jiruuni. Taphoonni hedduun yeroo hin beekamnetti akka dabarfamaa jiran torban darbeellee kaasneetu kan ture oduu ispoortii keenya keessatti tapha piriimeer liigii torbee kanaati illee taphoonni sadii dabarfamaniitu kan isaan jirani. Sanas kan kaasnu ta'a liigii olaanoo dubartootaa irraa haa jalqabnuti. Liigiin olaanoo dubartootaa torban kana kan eegalu ta'a. Innis guyyaa har'aati. Magaalaa Baatootti wal dorgommiin kun taasifama. Egaan liigiin olaanoo dubartootaa kun wal dorgomtoota hedduu hirmaachisuudhaan egaa kan inni geggeeffamu guyyaa har'aa gaa wal dorgommiin kun Baatootti kan jalqaban bulchiinsa magaalaa Cirootii fi laga Xaafootu waliin morkachuudhaan egaa taphni kun kan inni eegalu. Guyyaa har'aa liigii olaanoo dubartootaa kanaan taphoonni sadii kan geggeeffaman ta'a jechuudha. Kanaanis magaalli Sabbataa Nifaasil Kilaaftoo waliin kan morkatan ta'a. Akkasumas immoo Qirqos immoo Hambariinyaa waliin kan morkatu ta'a. Egaan liigiin olaanoo dubartootaa kun yeroo garaagaraatti gaafa geggeeffamu gaa warreen as keessaa filataman immoo gara piriimeer liigii dubartootaatti kan guddatan ta'a. Egaan wal dorgommiin kun Baatootti geggeeffamuun isaallee magaalaa Baatootiif carraa guddaa ni uuma. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee kilaboota hedduu hirmaachisuudhaan liigii dubartootaa kana keessatti sadarkaa duraa irratti kan inni argamu. Kilaboonni Oromiyaa kanneen akka laga Xaafoo Sabbataallee dabalatee kilaboonni jajjaboodha jedhamanii eegamanillee ni hirmaatocha wal dorgommii. Akkasuma magaalota baay'eedha yookiin immoo kutaa bulchiinsaa magaalaa hedduudha kanneen liigii dubartootaa olaanaa kana keessatti hirmaatan jechuudha. Akka fakkeenyaatti yoo fudhanne Asoosaa bulchiinsa magaalaa Asoosaatii fi Faasil Kanamaan illee gama dubartootaatiin guyyaa sanbata guddaati kan isaan taphatan jechuudha magaalaa Baatuu irratti. Walumaa galatti liigii dubartootaa olaanoo kana keessatti yoo ilaalte akkuma jalqabarraa kaaste gama dubartootaa kanaan hirmaannaan jiru yookiin immoo hirmaannaa kilaboota Oromiyaa jiran jajjabeessaadha. Keessumaa taphattoonni gama biyyaalessaatti ol guddatanii taphatan liigii Oromiyaa keessa yookiin immoo gama shamaraatiin yoo ilaalte sadarkaa olaanaatti illee taphatan taphattoonni Oromiyaa bakka bu'an yookiin immoo naannoo Oromiyaa keessaa ba'an baay'een isaanii taphattoota jijjiranidha. Hamma liigii gurguddaatti yookiin immoo federeeshinii kubbaa miilaa gama dubartootaatiin geggeeffamu sadarkaa olaanaatiin illee shamarran Oromiyaadha baay'een isaanii maqaa guddaa kan isaan qaban jechuudha. Walumaa galatti magaalaan Baatuudha guyyoota lamaan kana keessatti kan keessummeessuta jechuudha liigii kana. Eeyyeen egaa wal dorgommiin liigii olaanoo dubartootaa kun egaa itti fufuun ni geggeeffama. Odeeffannoowwan wayitoo ta'an immoo oduu keenya keessatti kan isaan biraan geenyu ta'a. Kanaan kanuma jennee gara liigii Oromiyaatti yoo kan ceenu ta'e liigii Oromiyaatiin egaa wal dorgommiin torbee darbe keessaa erga eegaleetiinas wal dorgommiiwwan jajjaboon hedduun taasifamaniitu kan isaan jirani. Guyyaa wixataa irraa ka'ee hanga guyyaa kaleessaatti egaa wal dorgommiiwwan jajjaboo hedduu geggeeffame guyyaa kaleessaa. Taphoonni afur geggeeffamaniitu kan isaan jirani. Guyyaa kaleessaa gaa kan waliin morkatanii turan asallaaf roobeen waliin morkataniitu turani. Akkasuma soorotaa fi itaayyaan illee guyyaa kaleessaa wal morkii sa'aatii shan irratti taasisaniitu kan isaan turani. Sa'a booddee warreen waliin morkatan immoo Diksiisii fi Boqqojjiin sa'aatii torba irratti akkasumas immoo Silxaanaadhaa fi Arsii roobeen illee sa'a sagal irratti waliin morkatanii turani. Egaan wal dorgommiin kun bifa gaarii ta'een istaadiyoomii magariisaa asallaa irratti kan inni geggeeffamaatti jiru.
warren asirratti hirmaatan keessaa kilaboonni jajjaboon yookaan warren sadarkaa gaariin xumuran immoo gara liigii olaanoo oromiyaa keessatti morkachuudhaan geephaaf ni taphatu. Haa ta'uutii egaa wal dorgommiin roobee istaadiyoomii magariisa asallaa irratti gaggeeffamaa jiru kun guyyaa kaleessaa kan gaggeeffame asallaanii fi roobeen waliin morkatanii turan egaa akkuma jalqaba irratti kaasee 4-2 bulchiinsi magaalaa asallaa mo'eetu kan inni jiru yookaan injifateetu kan inni jiru. Hurtaan Itaayyaa waliin morkachuun galchii olaanaa galchuudhaan Itaayyaan galchii tokkollee osoo irratti lakkoofsiin 3-0 injifateetu kan inni jiru. Akkasumas Diksiisiif Boqqojjiin wal morkii cimaa erga taasisanii booda Diksiis galchii tokkoon injifateetu kan inni jiru bulchiinsa magaalaa Boqqojjii jechuudha. Sultaanaa Faarsii roobeen illee guyyaa kaleessaa wal morkii gara galgalaarra taasifameen wal morkii bareedaa taasisuudhaan Sultaanaan 2-0 Arsii roobee injifatee jira. Gaafa wixataas taphni kun gaggeeffameeti kan inni ture jechuudha. Akkuma beekamu liigiin kun Dirree Asallaa irratti akkuma jalqaba kaasee kan gaggeeffamaatii jiru jechuudha. Keessumayyuu Asallaan kilaboota sadarkaa olaanaa keessatti taphachuu danda'an keessaayyuu sadarkaa jalqaban argate jechuudhaanis maqaa guddaan kennamaafi kan ture. Asallaan akkuma yaadannu Dirree yookiin immoo oomisha atileetota baay'ee ta'uun cinaatti gama kubbaa miilaatiin hammas maras akka seenaa guddaa hin qabne beekamaadha. Taphattoota baay'ee baasuu irratti ammas Asallaan irratti hojjetu akka barbaachisu illee ogeeyyii waa'ee ispoortii dubbatan yeroo gara garaatti kaasaati kan isaan turan jechuudha. Haaluma kanaan gaafa wixataa taphoota gaggeeffameen Asallaan qabxii 3-0 Boqqojjiitti mo'ateeti kan inni jiru jechuudha. Akkasumas Diksiisii fi Hurutaan taphataniiti kan isaan turani. Hurutaan qabxii 2 yookiin immoo galchii 2 lakkoofsiiti kan inni jiru jechuudha. Diksiis irratti akkasumas Shirkaan Sultaanaa wajjin taphateeti kan inni ture. Sultaanaan galchii 3-3 qixa qoodateeti kan inni ba'e jechuudha. Roobee akkasumas Arsii roobee wajjin kan taphatameeti ture. Haa ta'u malee roobeen galchii 2-0 Arsii roobeeti injifateeti kan inni jiru jechuudha. Taphni kun gaafa roobis gaggeeffameeti kan inni ture jechuudha. Sultaanaa fi Hurutaa gidduutti gaggeeffame kan inni ture. Tokkoof tokkoodhaan kan isaan adda bahanii akkasumas Arsii roobee fi Diksiis taphataniiti kan isaan turani. Arsii roobeen 2-1 Diksiis mo'ateeti kan inni ture jechuudha. Gaafa roobeeti kan gaggeeffame kun akkasumas roobeen Boqqojjii wajjin taphatee 4-3 kan inni injifate Itaayyaa fi Shirkaan gaggeessanii qabxii qixa kan isaan qoodatan jechuudha. Akkuma jalqaba kaasee liigiin Oromiyaa kun keessumaayyuu ammas tuufuudhaan kan inni gaggeeffamu Amboo irrattis jechuudha. Fuuldura keenyatti gaggeeffamu kan inni jiru. Walumaa galatti liigii Oromiyaa keessaa taphattoonni filataman yookiin immoo gama liigii olaanaatti ol guddachuu isaanii bu'aa indaastirii yookiin immoo bu'aa gama kubbaa miilaatiin Oromiyaa keessatti kubbaa miilaa kun akka dagaagu akkasumas akka o'u taasisu keessatti gahee guddaa kan inni taphatu jechuudha. Liigiin Oromiyaa. Eeyyan egaa liigii Oromiyaa kana keessatti taphattoonni illee bakka itti isaan dandeettii isaanii agarsiisanii kilaboota garaagaraatiif illee filatamuu danda'anidha. Akkasumas garee biyyaalessaa biyyattiitiif illee filatamuudhaaf dandeettiin isaan asirratti agarsiisan murteessaadha. Akkuma ta'e amma kaaste egaa wal morkiin kan biraan jechuudha. Bakka bakkatti qoodamuudhaan egaa wal dorgommiin akkuma bara darbee sababa dhibee koronaa vaayirasiitiin qoqqoodamee gaggeeffamaa ture. Bara kanas qoqqoodamuun Asallaa Amboo jechaadha kan inni gaggeeffamu. Maatti jiru guyyaa borugaa Ambootti ni eegala. Ambootti boru wal morkii kanarratti kan hirmaatan bulchiinsa magaalaa Gincii akkasumas immoo kolleejii saayinsii seeniyaas faatu achirratti morkata. Kolleejiin saayinsii seeniyaas kun bara darbeellee wal morkii gaarii taasisuudhaan kolleejii dhuunfaa qabxii gaariidhaan xumure jedhamuun illee Amboo irratti filatameetu kan inni ture. Akkasumas bulchiinsa magaalaa Geedoo, bulchiinsa magaalaa Gooroo fi bulchiinsa magaalaa Baabbich, bulchiinsa magaalaa Sadeen Soddoo, bulchiinsa magaalaa Gudarii fi bulchiinsa magaalaa Ammayyaa akkasumas bulchiinsi magaalaa Leemman warreen hirmaannaa guyyaa boruu wal morkii liigii Oromiyaa kana keessatti hirmaatan keessa isaan saglaniiti jechuudha. Wal morkiin kun egaa itti fufuudhaan iddoo garaagaraatti torbanitti banamuudhaan gaggeeffamu kan inni jalqabuta. Kana sallaa akkuma kanaan itti fufa. Egaan wal dorgommii liigii Oromiyaa kana odeeffannoowwan wayii ta'uu jiran torban kana biraan gahaati kan inni turre. Torban dhufus kan Ambootti dabaluun kana sallaa waliin kan isaan biraan geenyu ta'a. Kanaan kanuma jennee gareen biyyaalessaa Itoophiyaa waaliyaan taphattoota 25 filateetu kan inni jiru wal dorgommii waancaa Afrikaa Kaameroonitti gaggeeffamuuf kan bara 2022 jechuudha. Mee isa biraan haa geenyu. Akkuma kaastee wal dorgommii waancaa Afrikaadha kan Kaameroonitti gaafa Jaanuwaarii 9 hamma Feebruwaarii 6tti gaggeeffamu jidduutti jechuudha. Gareen kubbaa miilaa biyyaalessa Itoophiyaadha jechuudha. Taphattoota 25 kan inni filateeti jiru jechuudha. Taphattoota gama fuula duraatti taphatan duraatti yoo jalqabne yookiin immoo taphattoota faarwarde jechuudha. Mujib Qaasim akkasumas Masfiin Tafase Daa Waxxeessaa filateeti kan inni jiru jechuudha. Daa Waxxeessaadha magaalaa Adaamaa irraati kan inni filatame. Mujib Qaasim Jaseeb Kabeelaa irraati kan inni filatame jechuudha.
Kasif Gomsa Olanarat Argamusa Kanuti Hundikena Yadan Rachura Kasmas Abubakar Nasser Tabata Buna Ethiopiati Getachoka Getani Kabaderas Tabata Magabuda Kabuda and Miss Walkite Kanamaratika in Filami Jesura Manuel Gabra Mikhail Kedis Gorgis Rakasmasi Shimkata Guksada Fasil Kanamaratika in Isan Filataman Jesura Isan Kunin Taba Africa Ethiopian Africa Aksarka Africa Tigis Tukana Tabatota Garaful of Duratu Kinamo forward it and it Gigis Anila Tabatota Mutanoka Banida Lofulet Fekena Getani Kabaref of Lette Tabatota Bulejifi Rogaragarat Magan Sanika Akasmas Abubakar Nasris Yuramakana Gomes in Ratargamo Jejevis Atawunsa Akasmas Likis at Berderbis Captiolana Lokinamo Goliolana Lakositu Murusatin Nis Aka Filata Mutasijra Akasmas Mutano Linigawa Isopia Fregari Kabatin Rufajetu and Kanegamu Agamagi Dugalesa Kinamo midfielder and Yolalte Emmanuel Johannes Akasmas Goch Pon Akasumas Shimalis Bakalas can case at Ergamuda, Masud Muhammad Sufletas Kesajra, Wilmagalet Abatota, Digdemishan Fletta Kesa, Otunukunin, Masud Muhammad Fati, Shimalis Bakalafati, Totota, Yoro Iradaf Tabata Tronifi, Mutanuk Abanwantif, Garek and Mibi, Aka, Sarkanj Fanutigi Sudan Danger and Mikanig. Yeniga, Taba, Wancha, Africa, Cameroon to give from Panaret, Sarra Dudu Barriokan, Sarra it Sarat Sileta Batota, Asadit Filate to Kanejura Akasumas. Goliegdota sadille filate to kan nejeru garin gubamilla biya le sa Ethiopia wali ankuni akuma kananiga goliegdota yokan karreegdota gochudan kan ne filate keesa takla maryam shanko buna sidamarra filate to kan nejeru akasmas fasel gabra mikael mo Bulchin Samagala, Bardar Ratukan in Filate to Juru, Akasumas Jamal Kaso Adamarale, Filate to Kan Nijuru, Karreegdota Sadijechura, Akasumas Akumanjal Kabaratikase, Sarat Sarat Tabatota Sadis, Kanin Filate to Juru, Garim Bialesa, Waliakuni, Aschalo Tamane, Fasilera Filate to Kan Nijuru, Egan Asaret Sarat Saratikas to want in Nutkasu Kamno, Sarat Sara, Kilamni Fasil, Tabatota, Lama Kanin Filachis, Kanajun, then Deti Good Dutch, Mina Gooda Saradu Dubarate Kabachusatka in Nagarciso, Aschalo Tamanitinalati, Yared Bayeti, Fasil Kanamara Kan Filame Sarat Sarati, Egan Kilam. Fasilina Latimo were in Asrat Warenaka Asrat fan, Suleiman Valle, Sarra Dubarra, Kilaba, Kidus Gorgis Farra, Warren Filabatamani, Abuna Ethiopia Farra, Les Filatamani to Kansanjani, Adaman Mo, Desta, Johannes Lefil, the Chiset Kainijur, Sarra Dubarra, Warenaka Kilaba Sabatava, Sarra Dubarra, Tabata Filachu Abunzani. Kilamneka Jimma Bajvarfa, Kilaboni Oromeja Chura, Sarra Dubarra Tavatafila Chura Abunsani, Hangam Sarra Dubarat, Ledabina Kasan Kaban, Niagarsisa, Akumajel Kabaratikase, Adaman, Kara Egas Ras Namato Kofilachi Setu Kainijuru, Sarra Dubarra Tabata Kofilachi Setu Kainijuru, Egan, Walumagalati, Waldurgomi, Barakumano of the Demi Lama Cameron to Gifamu, Tabatota Kaninifican in Broda Balate Chura, Tabatota Demission, Garen Bialesa Ethiopia, Walian Filate to Kaninijuru, Kanan Karumajan. Nega Walter Gomin Cambranes gave a matter or a mayor Rakan K. Radabare, Tabni Premier League, Kuba Harka, Jechura, Opesuma University Madawala Butting, gave a matka in Nijuru, Egan Kubanarka, Roger Grat, Makansa, Bifa, Gari Danin, Amukesatu, Bia Kenya Gazet, Nano Oromia Gazetimo, Hagasmara, Baratame to Kain Ninjere, Egan Magal Robe, Premier League, Bialesa, Ethiopia Kana, Opesuma University Madawala Butting, Gazet, Kanisangerto. Older Gomingu Yakalesa Lega Gifametujra, Etifuran, Lenige Gifama, Older Gominkune, Egan University One Akastinjra Chunsani, Sarakabiale Satele, Older Gomigaragara Akati Tasis of Warren, Wabizita Nyokan, Dirree One Garagara Kopesuran, Warren. Gbaka eti Walter Gomingi gave from a Mijes and Gesatokora, Kanafisga University Madawalabu, Walter Gomikana, Aka Kopestov, Magala Robet, Kopesa Jerujo. Akumatira Caste, Yerogaragaratukino, Dre Sportikun, Bakagaratikan, gave from Major Taboni Sporti by Yachura, Kesuma Ubi Kenya Kesatis or Iron Makana, Kumatil Gabacaste, Gama.
ሊግ ኦሮሚያት ይወጁ ወልቀበት የገማ ሊግ ዱበርቶታቲን ገባት የገማ ኩባሚላ ቢያለ ሰቶታት ይወጁ ወልቀበት የሱራ ተቦን ባይን ገገ ፍማቲካን ሳንዘረኒ ፋዳዋን ገረጋራ ጅዱ ካና ከሰት ቀባታን ይደፉኒ ደንዳ ማጀሱራ ፕሪሚየር ሊግ ቤቲንግ ኩባሚላ ኢትዮጵያትን ሲወላልተ ገሩአሞ ሐመሰን አከወርሚያቲ ሰረካን ጁርባይ ተኩ ላፍሳከቲ ፊባይ ተኩ ጅቢስ ሳከቲ ኢለ ነሞኒ ባይን ሼር ጎዳት ካን ሳንዘረኒ ዳ ገሬን ኦሮሚያ ባከውቲን ሊግ ቤቲንግ ኩባሚላ ኢትዮጵያ ራተ ሄርማቱ ሰረካ ገዲረት አርጋ የጨውላ ተቋማ ለማፋራውሱን ታኔ ዱባን የጨውላ ሰረካ ገዲቲን ካይሳን ረት አርገመኒ ኩን ማላገር ሰውቴ ከሱማዩ ሃል ክለቦን ኦሮሚያ ከሰት ሶቹአኒ ጋውን ሲሳን ረት አርገመኒ ፊ ግራፉን ጋት ዲመኔ ተባቹ ረት አከስመስ ወንቶኒ አከስ ከሰስዩ ጥየፈኖ ዳቡ ሆገን ሳራን ለወረን ንፉ ደንዳኒዳ ኩባን ሳፈና ኩባ ሚላ ማላሉ ደንደኛ ኦሮሚያ ከስታ ለጋሪ ዳን ካይኒ ዴማትጆ አትሌቲክስ ኦሮሚያ ስላሉ ደንደሳ ቢፈጋሪ ዳን ካንሳን ዴማትጅራ ወረ ን ሁንዱምቱ አመኩባን ሳፋናስ ሆገና መታሳቀባ ሆገን ሰመታሳት ዲኒ ካንኒ ዴሙ ባጀት መታሳለ ረመደም ፊዚካ ኢኒ ዴሙ ካናለ ወልድርጎም ይወና ከቴኒሳለ ኢኒ ጆሮ ቴኒስ ልሬ ቴኒሲን ምንጃላለ አኩማ ካና ኮሬ መታሳት ዲን ካና ሆገነ ሙዳ ገርዋ ገስመራ ሰደርካብ ይያለ ሰት ቢካም ትጋልከው ክለቦን ኦሮሚያ አጣበቱ ኦሮሚያ ኪሰጀራን ባየሳኒ ፉናንቲ ኦሱባ አስቴቲ ክለቦን ዲኩን ሰረካ ካና ተርጋሙ ዳቡ ደንዳን አኩማቲካስ ረኮም ባያ ከጅሩ ሁባቹን ንበርባኪ ሰሰብ ቢኒሳ ረኮም ኮንጋ ማናጅመንት ይትዮጅራቲ አከስመስ ረኮንጋ ብራት ይዮጅራቲ ክለቦን ኩኒን ሰርካ ገዲ ከሰጣ ከኩፋን ሳንታሴ ትችላይቾን ከነስረሱ ከደናን ኢላፍላኒው ሱንታኒ ወሮተናኑ ሰንጀራን ወሮተት ያተኒ ዋይ ክለቢ ካና ዋይ ተባካና በከኒዳ ይሮ ገረገራት ገጭሶኒ ገረገራለ ዲሞን ገረገራለ ሚዳ ገረገራለ ዲማካና ዱባታት ከነ ሳንቶረኒ ገሩአሞ ዳጋሙ ዳቡ ራቲ ካንከይ ክለቦን ኦሮሚያላ ሰርካ ሳልፈቺ ሳጀደሙ ረቲ ከነ ሳን አርገማን ይሮአማ ካና ኩማሊፍተ ኤረኮኒ ሳመዲ ሳማለ ጀረኒ ቆራታኒ ሁንዴ ሳራ ፉራኒ ተባቶታ በርባክ ሳውታይ ተባቶታ ሙጠኖ ቀባን ከነን ፕሪሚየር ሊግ ኢትዮጵያ ከሰት ህርማቹራን ሙጠኖ ቀባን ቤቲንግ ኢትዮጵያ ከሰት ጅቹራ ከነን ሙጠኖ ቀባን ትደበለኒ ገሬ ከነው ይነሙ አኮሮሚያቲ አትሌቲክስ ቆፋን ማፊሮ ሁንዱ ማማቃን ኦሮሚያ ዳካን ዳሙ ጀቹዳን ለያዱዳን ተባቶታ ጅጭሙ ፉናናኒ ባሳኒ ከሙጠኖ ቀባን ሶፍት ትደበለኒ ገሬ ጭማ ጃሩን ደንዳሙዳ ከነን ቀቡ ማናጅመንቲን ጭማን ሁንዴ ፈሙት ከነን ቀቡ ይቹላ እየኒጋ ወልማ ገለት ዳይመን ከም ዳይመን ኡምሪ ሳኒጀ ገራጀል ቀባራ ካሰኒ ከነን ኩባ ሳፋና ተባቹ አወን ጅራቱ ከነን ኩባ ሚላቲ ንርማና ቢየ ሳኒቲ ጎቹ በርባደ ንጅራቱ ቴኒሳን ለደበላቴ አኩማ አትሌቲክስ ይዳንለ ፈዲ ወን ሄዱን ሳን ጅራትኒ ገማ ከናነ ሶጅተሙ በርባጅ ሰጀኔቱ ጋካና ካንብረ ደበሩ ኩባ ሳፋና ጉያ ከለሳ ወልሞርኪን መድ ወላቡ ቲቪ ክለብኒ ሙገር ስምንቶ ታሰኒን መድ ወላቡ ሰዲፊ 0 ዳን ንጅፈቴቱ ካይንጅሮ ወልሞርኪን ጉኒጋ ቶርባን ከነቲ ፉፉዳን ግጌፋማ ከናንከሩ መጀኔ ገራብያ አላቲዮ ካንደበሩቴ ፕሪሚየር ሊግ ኢንግላንድ ወልድርጎም ይወን ግጌፋማት ካንሳንጀርኒ ክለቦን ከነና ከማንቸስተር ፋሞ ተቦኒ ለማ ኦል ረደርባት ካይንጅሩ ሶንሳባ ዲቤ ኮሮና ቫይረስ ኢቲኒ ሰናን ዋጀኔ ሳቲን ገንስ ዴማራ ዋንቴፍ ጎሎ ከስማዩ ገማ ፕሪሚየር ሊግ ቲዮሉፍኒ ዳዋቱን ባይን ሳን የቹራ ከነን ኩባ ሚለ ዳዋታን ሳባ ተቦኒ ገረገራ የሮ ገረገራት ፖስትፖንት አጀርኒፍ ሃሊ ዙሩት ቆስሪን ቱሬ ከስማዩ ቦክሲንግ ዴን ኤርገዱማቴ ቦዳ አማዱማታት ዙራ ሐረረት ከነን ሰለብሬታት ጅሮቹና ሃቱ መለ ተቦኒ ባይን ሳን ፖስትፖንት ኤጀር ከማንቸስተር ፋቲ ዮፍረቴ ጋውንስ ሳን ዮኪነሙ ተቦኒ ገረገራ ተቦቶን ባይ ሳኒ ረኮ ከናፉ በማቲካ ንሳንጀራን ጀቹዳ ሃቶ መለ ተቦታ የሮደርበን ጌጌፍ መንኬሳ ፈኬኛፍ አርሰናል ፋዩ ፍደቴ ተቦታ ደርበን ረቲ ጋውም ሲናገር ሲሳጅሩ አከስመስ ለንገደታምኒ ሃልኒ እቲማዋታት ጅሩ ተቦቶኒ እኒ ጀልቀበራት ፍለታት ጅሩ ኪናሙ ማይክል አርቴታን ጀቹዳ ተቦቶታ ጋውም ሰቀባን ከኒን ድረሰረካ ኡምሪዳን ገዳናት አን ሄዱ ሳኪናሙ ክለቢ መታ ያሳለ ጃሩ አከደንዳውቲ ከኒን ዴማት ጅሩ ኩናሙ ዴገርሶታ አርሰናል ባይሳስ ከንገማች ሳት ጅሩ ጀቹዳ ገመብራቲን ፈከኛፍ አርሰናል ተቦታ ደርቤ ራቲ ገልቺ ላኮፕስ ሱዳን ተቦታ ደዳይ መሬት ከን ፈየደሚ አከስመስ ካፕቴን አርሰናል አቡቢያንግሌ ወልት ጋርፈና ወልከስ ሲኑን ገማ ሊቨርፑል ትመና ሊቨርፑል ትዮዱፍቲ አሞ ተቦቶኒ ባየኒ ሳኒ ተባ አፍሪካ ተፍ ዱሁ ዳፍ የሮጀ ዳጀራኒቲ ክሮኖ ቫይረስ እንደበለቴ ተቦቶን ኢራካ ወጅን እንደበለቴ ሊቨርፑል ለ ማንቸስተር ሲቲ ራ ገራገሩ ማንቀብቲ ዳቲ ሲቁ አከደንደውፊ ማንቸስተር ሲቲን ገመኑማ ጊባካ ሱዳፍ ለ ኢግሬሳ
amuji fatu akatai akasumas gama Chelsea sini sofra te Chelsea ni score amati kani njuru tabatu tabaye disa sababu covid tini kani nabi hatu male tabatu tumakabunu yu tdm tan njifachu rakatati kani njuru wol magalati premier league ni wahedu kobateti kani ndi majuru chorga e yeniga premier league england kana nerga manchester united walin markateti arsenal gaum sagari dan keset yu torban darban kana kesa karabao cup ile dabalati galchu wan hedu galchu raniga kana ni njifatati juro tabota boguya boru tabata manile kana arsenal postpone ndane oka endeavor famne tabaguya borille ni tabata garu taboni sadi guya boru kana tabata mankesa kana na kwats for batabatan guyansa asichi endeavor famne to kana juro sababni ni guddan ibin coronavirus ke satu gusti haran omicron jadamu europa ke satu ballachat ka injuru klabota ke satu tabato tajjebo da jadaman heddu sane ratille ibin kun argamat ka injuru ibba gudda premier league rat ta sajrun tabato nisani ka afurfan kan ninjala ka man injuru egan kanan world cup at premier league kunille hanga adanch to tini de malle jadame sudan umat kan injuru egan tamni premier league england kun bifa kanan rotrain baradarbe yo yadatate diggertonni dirresina nille da wachu ndanda antore barana garu hakka durani tirebura ndiggertonni hundumtu gara dirreti debiani da wachu dan fedi gari dan e bakka da watamat jirutiga ghost virus africa ke bage setargame kun europa ke stiba ballachun glabota england kanan akasan tabarratin irmani kilabonni akasan tabasa inda percentasa tijira egan tabni guya boru ni tabatama witatallen tifufun tabni premier league england kun kangege famuta ajechur tabota guya boru yo kasni yechura fakenya ftabona ka wolves fi watford kanin postponed ankesati taba jalqabarati argamuda akashmas leeds fi liverpool taba postponed era wol magalet taboni bayenisani postponed kenamo garafundu at kanisan dabarfan darban yechura garu kana kasundu taboni bayenisani darbati kanisan jaran yechura sabmo covid kanani taba de ngada gege fameture kan kesuma yuka liverpool fi Tottenham wajin tawatani tuturan bayetoko siomina nis egamat kan inuture halletre turis bayetoko alan siomina guddalan kan gege saati turan jechu da tabato ni gema live vi Tottenham juddut gege famati ture gerellechuyu qabti qoda tani tibani kan sanjan tabakan ratti kesumayu halivari tabota ga fi abba murti yo kinu murti saata bicha walitti bu saajrulle mullatati kan nizru akasmas var yero tokotokoti halini tabajjuru le kan inni argamati juri yechuna murtesafi varis yero walitti bu ajran kinu yero clash wal goda ajran mullatati kan nizru yechuna tabakan ratti kesumayu Tottenhamis rakasu daf Tottenhamis erga Conte aj qacratati bu wada yechuna gomsa sagar saati jira jijira qabti tahasnis gara fululati kan fajru yechuna garin Tottenham ke sumayu Tottenham erga lenduso to gurguddo kanena ka Jose Mourinho fa qacareti kanin nitre namota gomsa qaban jalan heddus fidatati kanin nitre yesura tabato ta sa heddus tursi suda fi yali gara gara kulatre milkaye fijra garu amma erga Antonio Conte gara Premier League England ti debiseti boda Tottenham gomsa gari rat argamun le gaba famati kanin yeni ga Tottenham guya boru wal morki inni tasu Crystal Palace walini wal morki kambra guya brat dabar fa mesa badi be kanatin Burnley Everton walin wal morkin sandat sanile guya himbe kam net derbe to kay nejiru diben kuniga anguma amma cha demun torban derbe ta boto shannat fakata kan dabar fa mani torbe kanata boni sadi anga amma te chula e saati murasa bo de wanta bo be no anga amma tabni sadi dabar fa me to kan nejiru tabni guya boru gege fa man kesa tabni ni kan bran West Ham United Southampton walin kamur katanta akasuma Tottenham Hotspur mo Crystal Palace walin akuma amma kasata torre kan murkatanta kana double tega tabon ni hedun sani guya boroni gegefamu akumat sila kastemo boxing day tumura matika ni jiru bar faranjota haran dufatika ni jiru bar faranjota te haran yero senutimo tamni barakana tumura me taba bar hara wal murki hara mira hara aniga kan san debi ani dufani bar hara sani te christmas itu jira christmas isille ayani sani gara ayani fatamuti kan ni jiru kanaf wal murkin kun bifagari dan yero de mat jirut baris yero jiro mudaf jirutti europan gaga amin sadi be kesa senutti kan senjerto egan yero ke sande mat jirawan ya boru
yolale ammo guyya boru stamoni kan gegefamu taayechoda Arsenal fi Norwich City kan san tabatan taayechoda tabni Liverpool fi Leeds United wajin tabatan postpone ejerechoda sawa dokuba covid kanatin afoti darbejra Manchester City fi Leicester City kan tabatan ta akasumas Aston Villa fi Chelsea nis kawojin tabatan ta Tottenham fi Crystal Palace akuma tijal kabara kas kan insan tabatan taayechoda tabusa Premier League gama postpone tan brakan kesa Wolves fi Watford akuma jal kabara kas postpone etika ni jurge chuda Burnley fi Everton tamlo kunis gara fundurati derby etika ni jurge chuda championship nis tufuran kanisan gegefamu taayechoda kesumayu tabon jichimon e gama jaran gara fundura kana kesat gegefamu sibaye nisani maybe postpone ta mira jalatota kubamila jeku danda jichudan sodaras ka kesumayu jal kabara akuma nukasni tabon Premier League heddu nisani yero gara gara derbat kanisan jaran so bin sa gudanamo so ma dube covid kana wajin kan walqabate da tabaton bayenis qawmat kan sanjarani dukuba kan anjestura yo kunta yammo tamni bayesan gigefamu dafrakisana Manchester United tabota baye walitan sudan jalati postpone etikan enjuru jestura walmagalat saatin kinya dema wanjuruf asman gol tole ka bajamto ta ordofto ta FIB FIB Dirree Ispoortii FIB yero kana ke kende fane kana fakature o de fanno one way to come brise mbara ninge nya heddu sanjira torbata mission torbata mi jarato ke jetan yo ergitan kana sembrange nta Dirree Ispoortii FIB kana sembrangeun kana sin fana tore an mubarak bashira boma qaso walintoni gamo gumma camera f technicali mo oliad bada sanu fana tore isnis one walintortanif gelato mal fada sinin jenna copy line FIB fane tfu yero gari